ayyu gadan jedama ujjata misoma badia ganda garam botalole techuda harra kan argamnu gudina arsi ana munessa ganda garam botalole kesetti kanaf guya harra kana hala ittifayedama tao nps brasboron ifi yuri ada walqabate tanandura qote bulon kenjechuda akkasumatto do recommend tao isate yo kan tao sabarsi faminta fayedama troni bara kanaf garu tao nps brasboron ifi yuri qote bulota kenje barsisab torrechuda hektara to ko fangam barbaje saganjerusan barsisab torre kanaf isa walqabate arra qote bula to kobra demne akkamitta kasaf fayedama troni ifi barum saganjesan ura fratane kemeto jitta kajirani ifi minasani mala kafakat kan ojinin ilalu ta jechuda maqaan koo bu addunyaa warquu guutamaa jedhama. Aanaa muunista ganda qonnaan bulaa garam boota lolee. Garee garam boota zoonii piyaansaa kan jedhamu keessatti argama. Irraa kan isin barbaanne fi. Tole. Haala itti fayyadama xaawatii wal qabatee jechuudha barumsa isinii kennaa turre. Tole. Kanaaf akkamitti akka xaawoo fayyadamu xaawoo NPS Blasboronii fi yuuriyaadha wal qabatee ibsa odoo nu kennitanii fi akkamitti akka midhaan kanarratti fayyadamtanii midhaan kun haala kanaan bareedee mul'achuu danda'e osoo waan tokko tokko nutti himtaniif isin barbaanne turre. Tole. Baay'ee gaariidha. Kanaan dura zim jenneetuma midhaan yoo facaafnu lafa qonne irra bittinneechaa turre. Xaawoo Plus Boronii. Yaa ta'u bara kana keessa immoo akkuma barumsa arganneef akkuma viidiyoo adda addaatiin barannetti akkuma arginutti immoo bu'aa qaba ta'ee waan hubanneef xaawoo NPS Plus Boron hektaara tokkorratti kumtaala lama. Yuuriyaa hektaara irratti kumtaala tokkoof kiiloo 80 jechuudha. Kana itti fayyadamuudhaan duraan dursinee dizee midhaan kana facaafnu midhaan sararaa faca'e maashinii faca'e waan ta'eef. Hektaara tokkorratti waliigala odoo hin taane hektaara tokkorratti baalaansi isaa eegaa too hektaara tokkorratti harka 1-3 yuuriyaatti godhaa boroonii madaabaraa xaawoo jechuudha. Kumtaala lama hektaara tokkotti goonee maashiniidhaan sararaan hektaara tokkorratti bifa kanaan xaawoo fayyadamaa ture. Akkuma mul'atu itti deebi'ee immoo yuuriyaa harka 1-3 yoo itti magnee gaafa duraa facaafnu. Kan achirra hafe guyyaa 30-35 booda yoo midhaan biqil dhala jammaru san deebinee irra facaafnaa midhaan kun kanatti bareedee gurraacha kana ta'ee too mul'ate jechuu barbaade taate. Tole baay'ee gaariidha akkuma isin nuukaasuu yaaltanitti tana dura jechuudha. Haaluma bara sanneen jechuudha haala tana dura kanumatti odoo xaawoon rikoomandii hin taane fayyadamaadha jechuudha kan turtan. Haa ta'uuti garuu bara darbe kana haaluma nuyi isin ibsaa turreen. Yookiin immoo haala kaartaa fi haala akka qorannoo ganda keenyatti taa'ameen NPS Plus Boronii kumtaala 2 fayyadamaa turtan jechuudha hektaara tokkorratti. Yuuriyaa immoo kumtaala 1 fi kiiloo 80 fayyadamaa turtan. Kanaan mi'a haala duraan baratamaa ture haaluma akkuma argitanitti xaawoo facaasaa turtanii fi midhaan akkanatti xaawoo rikoomandii ta'e kana ol bira qabnee yoo ilaallu maal fakkaata jechuudha haalli biqilaa keessanii maal fakkaata kan bira darbee ol bira qabdanii yoo ilaaltan akka mi'a haalli biqilaa jiru maal fakkaata amma akkasinitti mul'achaa jiru. Gaariidha. Yeroo baay'ee qotaas turre garuu qonni barumsa barbaachisaa waan ta'eef akkuma barannetti akkuma hojjetaa misooma qonnaa ganda kanaati irraa muuxannoo arganneef akkuma viidiyoo garaagaraa ta'e akkuma duratti kaasee hubannee irraa kaane bara barana midhaan bifa kanaan faca'uun isaa xaawoo bifa kanaa itti goonee NPS Plus Boronii kumtaala 2 hektaaratti godhuudhaan yuuriyaa kumtaala 1-80 hektaara irratti fayyadamuudhaan midhaan barreen gaddaa zim jennee facaafneef kan barana facaafne akkuma mul'atu kana midhaan kana fakkaata garaagarumtii qabaa kan bara darbe kana hin ga'u kuni rabbiin galannaa ga'u qilleensa rabbii kadhannee eegganne gaariidha innee fudhannaa kunoo bobaa nu ga'ee mudhii namaa ga'ee jechuudha midhaan waan gaariidha. Hojiin kun immoo bifuma kanaan yoo kan itti fufu ta'e kan macaala gabareen naannoo kanaa jijjiiramuu danda'a jedhee abdiin qabaate. Amma isin haala kanaan itti fayyadamtanii midhaan keessan haala kanatti bareedee mul'ata jechuudha. Tole. Biqilaa isaas baay'ee namatti tola amma kan hudhee jira midhaanii. Tole. Arginee jira baay'ee namatti tola garuu immoo jechuudha qonnaan bulloonni akka keessan kanatti xaawoo kana eeganii facaasan mee ooyiruu isaanii maal fakkaata yookaan maasii isaanii akkam jira midhaan isaanii maal fakkaata isaan ol bira qabdanii yoo ilaaltan. Gaariidha. Garaagarumtii qaba. Warri xaawoo ittiin godhiniif warri xaawoo bifa kanaan immoo bifa leenjii kanaa itti godheef kan ittiin godhin garaagarumtii qaba midhaan hin haphata. Agadaan isaa hin diimata.
mata isaati sin gababata katti mata isa barede kattin tur sabam isaati skesatu bara bara na taun sirit rakote itratite nuti taho kan echar ganne bakami arganne katti facaftan jeteyo na gafachu warwat taho kana akumale injinetti klasara lafti nu kotajir klasara wan qonuf misomni qonna gandatis misomni qonna anatis nu gargaru dan madabara gahanu kenani klasaran akattifayadam nu tane min anbareda kan akawmisham rabbi ho gechi sakarabiti nu igaru wonna nam ho jechu qabnu asirat tojenne tawo bifakan arganne rat tojenne tawo rako wantae hore tawo tgore facase min an garagarumti qab anbareng gaddatifan barana tille garagarum indo manbarana min an akkanat tawo argate to ifacayin kanan gawu garagara jechu barabadita tole bayi gari da ala tifayadam tawo ti wolqabate ala kote bulon tifayadam nezro tanir garu moseni ala tifayadam no singor sine safayadam tani min an kan facastani kino bisa kanam bayi gari te mulate jechu kanam min an kan rame o misha angam challa angam arganne tani da kanam ya da jirtani akam min an kan edal tani te jechu hai gari da garu min an o misha kuni o misha kan fakkat kuni barre ngadda fakkenya fi min an ka agana ngawu bisa kana tsawit tifayadam ne kuni mo ambara barana kun min anisa kambara ngaddatif kanin adda wanta if seran tawa itgoda mef serawani fa it hojisa tolef garu kanif hojani murtes waqayo namamoti nuti garu yaduda akka yanutti jahatama katurbatama iktar rahin argamennet ittiyan tole baye galatoma ala garidan nuxtani turtani tole halat fayedama tawo kestani tififi anqote bulakani mala kafakatu ala garidan nuxtani jirtochu tole kanaf gudda galatoma baye ulfadato ammas kunusa kesan jabadato gafa duma minan kana ga ya mamule wajini dumne la la jechu da mala ka tawfi amma ka yatan kan tole shi ga wajini dumne la la baye ko galatoma nordofa come la la torre cotebla dunna warco beratti bifa kanan bifa barida ta yenta oro aluma gorfa isa urdo fu danjo chodala ti gorfa metao in face blasboroni kum tala ma fayada mani yuri amo kum tala to ko fi kilograma sadetan fayada mudanin o min sani bifa kanan baride mulla chara chuda ala margar kana bae bifa gari ta yenkan nam hawatu dani bifa kanan ujatani kanat mulla chara me amma mo gara cotebla tao bifa jada me kanani fayada mani cotebla mamush nagash brade emneto malaka bifa isa fakka inni fakkato omisha kana demne kan ojinin ilallu ta yechu ragara summati da debareto omisha kana me ojina ilallu tole me jalqaba maka kesanin ol barraj chura maka kesan university tanit achi boda gara saganta kenyatitte itfuna makanko mamush negashin jirama ana munisa ganda tam kunambula garambo tharole zoni piansa gare abdi boru kesan jirada tole me alat fayedama tawo barakana akamitu battani akamitu suratani jirtu fayedama tawo barakana tul kabate akuma sinunjetani lenji kunambula wurtu lenji tifranera video sergenera akuma sanani yuria dapi akamita ketara to kota gampera kenya dapi untara la tara to kota gampera yuria mo kota to kofi kilo sa sadde tam akketi fera no braner kuma lenji fracha tortani kartan ganda kenya to korati la yechura ta on kanu jata mature isa sa lenji fracha tortani iktara to kofi mo kum tala lama in face blas boroni na kates lenji tortan jechu yuria mo kum tala to kofi kilo sadde tama akasiti ta kal lenji tortan garu mo mama sa ke sen kana o lalu dali sa to kore yechu da menano lo ba ka lo bayu tama ta koto kotai mali sankinna kana gurachu dande ta eyani dugume yettani akata attini faydama yettani gubanno karta video dan lalle ubannen denji nu kendani te dugart garu akata taawni sinni tingurtani fi video ratakni fi karta attini jetamten nu tigartani ni taaw ma sagaratti faydamne antre kama taaw taaw ratti sabamni hankena saate mo esi rat yeron taaw ti barbanu fi sanyi ti kopesin wanto ko taaw dabe gatin taaw ti si odomadala te yiru tawo nesi wan dababe duwa fajasu dendera ala video isin barsisatu reyechuda karta rasini tagarsini video chalalta turtani to inipes blasboroni kumtalalam iktara to kovjene
Yuria mo kumtala toko sadeta ma jeni alasani sembarisatur. Ata uti garu simbi fasa ni nitifayadamu nture chule nitifayadamani nitifayadamte nture. Konambulo tabiro na nula kesani. Ambifasani bifalenji furatani to jiro wolchasan. Fi masa kesani ulbera kabdani ilaltani turtani. Malfa kata kanisani tif kesani gara garum mam isa. Yen nugara gafi na gafate. Gafi na tinagafate vi. Akata sini tinubarsif tani vi. Akata sini tinubarsif tani nduma video wanduma arkine. Anifayadamne. Woroni mo tao. Aga jidami itifayadamani fi yuri asaga jidami itifayadaman buan isani sanyin isani magarisa talakaba bal isani matitura kanamo taw hankina taw ra kanke bifti sa nagartan kuno buan lalu ndesani dalisa ta kitida lankabu min dalacha akka tanyi bikilte kofatu wala marge kun hankina taw tinni worimo taw agidam hanga ogesa rafudate hanga video lalia murate itifayadame minan sani magarisa minan sani dalakaba sanyini sani yu sanyi kana yor baragamne wana facase na tafakacha njirot gari da ala gari da na kasterta garagarummani worratao hala fayedame fi atikani fayedamini sirritna abse tetortechu kuni gari te garu la hektar to kotra fakenya ma la fake kana rafi la fa worra sirritta lan tifayedame sani yol barakabde la altechu atagamina argadete ya da isana ngamina argatote ti dakantil mama yol mama gafi sirri na gafatte durmalle sini kasin ture wari ulagale tawo sana fayedame hunde fayedame tokofa margi sarret akata dalata akata ammetijiru olalu garagrumma ballaga buani sa kan fulle garagrumma balla akakabatu natti mulata kiya ka gadana te natti mulacha jira garagrumma akakabu ketif kan sani garagrumma akakabu wacha atille wacha jirta nusila alla jirrechu kanaf garafula ittanu fiiro brotif gara o kambara dufu akasit maltir mama arta malya darta yanke akal fakar me mal fakar ngafi sirida amma katani baradfu kini umisha garafundrat karorkiya amma fu gafi gabi kubaranjira okini bayin tigabe baradfu akatan sinit nursedni video sanarra baraden bakumate yaatu bakumate yaadfu akat tifaydame war am tifaydame kanan akin qitadu abdin tikaba hawin qabasi amma gabi kudwa kesenjir yaadana kasat turtanif baye galato mati kanaf jechuda yero tanu fi wa omishni warra kasitti tawo halani fayadame fi kanke kan warra serani fayadame kan ulbra qamne telalle jechuda gafo omishni kunge sirritti gadmune lalla amma baye toko galatoma ulfada yala na ken tanif omishake sanjabesa jabata sinis galatoma motumma tinu ya ulfada tole pengamu shana do fasin jira ko ne danu barbane ma lana ko kanu musha gashaduna te chora hala kartarte de tawoni eto kartatin kola kamia ka ganta kenya te lavakawa me ektar to ko kontar la mesaje de musan gashaduna na kamita ka faya dama akka sen efsen efe motor no kana saka rafra to farendo ka ne kana fe serita ka challa kana dawate wan ya daga shaduna sen efsen le rafra tani bara do etgar garam tani na jacho fayedamu dunsa gati akana makapakis orge jira dumarat challa nufu namni tawo fayedamni mu fayedam le fayedam aga jidam mu fayedamu bate hektarara war fayedame get ndala to duma ngaso do milama kan challe bawshe qabatama targine yarra kanafu baradufu yo akata tin motuman gari lenji kenen ulagalesa gunne yo kan fayedamte jijirna gudda kafinu abdin kaba wanne darberra dogongure darberra bayen baradde arge jira dera akkumanani rabaracha iru onambulan kamu kan dubatta fanis dufani akka rabaratan bayenawa
jijjiirran guddaa kan irratti dhufus baay'ee dhiitawaa galatooma. Tole galatooma jecha itti fayyadama xaawootiin wal qabate akka ganda keenyatti akka carraa ta'ee tokko jechuudha kan argame akka kaartaan qoratamee lafa taa'ametti iddoo tokkotti kunis immoo akka ganda keenyatti inni fees pilaasboruuni kuntaala lama yookaan kiiloogiraama 200 kan kaawwameef jechuudha. Yuuriyaa immoo kuntaala 1 fi kiiloogiraama 80 jechuudha. Kanaaf qonnaan bultoonni oomisha bara 2015-16 kanatti jechuudha qorannoo kana lafa taa'e kanatti fayyadamanii xaa'oo kanatti fayyadaman oomisha isaanii bifa bareeda ta'ee fi bifa miidhagaa ta'een kan argatan jechuudha. Qonnaan buloota wanta kana akkasitti adda baasanii fayyadamne caalaa garaagarummaa guddaa qabaa jechuudha oomisha isaanii. Kanaaf nutis akka oomisha amma argaa jiru kanaa fi garaagarummaa xaa'ootti fayyadama kana qabatamaan hubannee waan jiruuf qonnaan bultoota itti aananii dhufan jechuudha warra baran akka isaanii kanatti fayyadaman. Fakkeenyaaf hundi isaanii xaa'oo bara dhufuufis adda ba'u jechuudha akka itti fayyadamanii oomisha isaanii kallattii gaarii ta'ee fi bifa callaa isaanii ittiin dabalachuu danda'an kanatti akka fayyadaman gorsa gaarii gochuuf hin deemna. Thank you.